الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya، إن شاء الله mata dureen teenya isiniif qabannee dhiyaanne إن شاء الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Lubbuun takka waan gartee gadda barfattu, waan Rabbii ishiitti wal qunnamuuf qophooyte haalaan lattuu jira. Keessafuu haala yeroo ammaa tana keessatti, haala gartee addunyaan shaakala adda addaa jirtu kana keessatti, ilmi namaa maal keessa jira, obboleesso? Tanaafuu رب العزة والجلال أحسب الناس أن يتركوا وهم أن يقولوا وهم لا يفتنون jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Si warri Rabbitti amanee fi ka Rabbitti kafare osoo balaan takka nu hin tuyne, osoo koreenan takka nu hin tuyne, akkanumatti nagaan jiraannaadha yaadaa ija Rabbiin سبحانه وتعالى. Hin yaaddinaadha ija. Laalamee warri Rabbitti amana, warri Rabbitti kafare hundi isaanii hoggaanii fi balaan takka chiitti dhufte maal jedha Rabbiin? فلما أحسوا بأسنا فإذا هم يركضون jedha. Misaalli keenya hoggaa achii as gara gagale jalaa Rabbiin سبحانه وتعالى namayyuu dheeffamanatti ori ajabo. Kaduraan halka wal fuudhu, kaduraan walitti dhiyaatee wajjiin dhugee yaadu, hundi isaanii walirraa baqatan jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Hogguma isaan koreenaa kana ori'anii, koreenaa arganii, koreenaa jalaa baqanna jedhanii, Rabbiin maal jeen? لا تركضوا اليوم وارجعوا إلى ما أترفتم jedhe. Aboo, har'a horii hin baddinaadhaati, qixaaxa kiyya jalaa hin horinaadha, kottaa gara waan itti jirtanitti deebi'aadha jaan Rabbiin سبحانه وتعالى. شوف, laalame addunyaan ka baranaa ana jabaan ka jiru ka ana raamuma xiqqoo takka Rabbiin bar dhukkubuma xiqqoo takka itti ergeeti lukuma jalaadha namayyuu dib. Hoggaa kana ummanni kun wawwaataniiti وقالوا إنا كنا ظالمين يا رب numaatu lubbuu teenya omniidhe, dhukkubma kana nurraa deebisanii wawwaatan. Wawwaachuun isaanii sun irraa hin deemne ja. حتى جعلناهم حصيدا خامدين ja Rabbiin سبحانه وتعالى. Hamma nuti oomisha isaan goonutu ja. Har'a addunyaa nama meeqaatu du'e? Ameerikaa irraa nama hanganaatu du'e, biyya Filistiin irraa nama hanganaatu du'e, Itoophiyaa dhukkubni nama hanganaatu argame. Hanga isaan je'anii lakkaawwan takkatti nuti isaan goona ja Rabbiin سبحانه وتعالى. شوف yaa ilaalme, ammoo ergaan Goytaa عليه الصلاة والسلام saahibticha qabeeti yaa mucaa jeen, احفظ الله يحفظك jeen. Osoo sila addunyaan tun Rabbi ka sodaattu taate, wallahi Rabbiin balaa tana itti hin ergu. Wallahi billah, aboo mucaa, Rabbi sodaadhu, Rabbi tiffadhu, yoo san Rabbiin sii tiffataa jeen. ولكن osoo addunyaan tun guutuu walitti sii qabamanii balaa takka sirraa deebifna jedhani, wallahi sirraa deebisuu hin dandan jeen ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Amma dhaamsi tokko dhaameef, yaa mucaa, osoo addunyaan tun guutuun bu'aa takka sii buufna jedhanii walitti sii qabamanii, wallahi waa takka sii buusuu hin dandan jeen. يا إخواني, tanaafuu bileessoo nuti bakka jirrutti, bakka teenyutti Rabbii keenya sodaatu qabna. Ummanni kuni wanni Rabbiin dhukkuba kanaan isaan mukireef isaantu zinaa dalage, zinaa babal'ate, Rabbitti kafaran, Quraana Rabbiitti tuffatame. يا أخي, Rabbii guddaa kana يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ja Rabbiin سبحانه وتعالى. Rabbii uumee si bareeche, Rabbiin ni'imaa sitti godhe kana maalumaan Rabbii kan keetirraa si dageja. فراركم من الخرين لا بد أن تلقى. خرينا dheessitu suma jalaa hin hafne. والله بالله, qixaaxa Rabbiin namatti ergee qixaanni kun lamaaf tokko zaalimaan qixaaxoof. Zaalima akkamitti qixaaxa? Zaalima har'a asirratti nama gartee nama zollome, nama miidhu, kan gubboo namarraa nyaatu tokkoffaan kana. Kan lammeessaa muuminaan ittiin gartee rahmata goggodhuudhaaf Rabbiin سبحانه وتعالى ergee. Warra toobaa gama Rabbii keenyaa deebi'u Rabbi nu haa godhuuti. Warra bakka أينما كنتم يدرككم الكورونا ولو كنتم في بروج مشيدة. Qallaa fooqii gubbaa keessallee yoo jiraattan, koreena wallahi isinuma jalaa hin nafne jira Rabbiin سبحانه وتعالى. Gaafa kaan ummanni Qureeshiidha du'a dheefaaf oriinanii, ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم Rabbiin Quraanatti buusetti, aboo, ummata kanaan du'a hin dheeffinaa jiini, duut isinuma jalaa hin nafne. فراركم من الموت لا بد أن تلقى. Isin du'a jalaa baqachuun isuma jalaa hin nafne jeen. Tanaafu إخواني, وبادر التوبة صادقا تلقى. Toobaa qulqullii gama Rabbii keenya haa deebinuuti. وزكوا النفوس أن قبل أن تؤخذ النفوس بتقوى. Lubbuu teessan qulqulleessaadha, osoo lubbuun gama halaakaa isinin geessineen duratti. Warra toobaa gama Rabbii keenya deebinu haa godhu. Sagantaan teenyaan gana. fakkaattiiti. Warra nu qarrasu kana jazaa isaanii Rabbii haa galchuuf jenna. Hanga sagantaa birootiin walitti deebinutti, wabillaahi toofiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.